Yesus wajjin deemuu. Fayyina ofii mirkaneeffachuu. Ati Yesus wajjin deemuu feeta? Ani siin gorsa, imaltuu jalqabuu qabda. Garuu ati ni beektaa? Kun qarooma duriiti. Namni lama yoo walii gale malee karaa walii wajjin deemuu hin danda'u. Yesus wajjin yeroo deemuu jalqabdu, ati eenyummaa Yesusii fi waan inni siif godhe ilaalchisee waan sagalee Waaqayyoo dubbatu wajjin guutumatti walii ni galtaa? Mee atumti koottuutii seenaa kana irraa ija keetiin ilaali hubadhu. Inni jajjiri. Muka kana baadhatu. Duukaa bu'i. Duubat. Duubat. Gallakkisa. Amarreen hundinuu samii irratti lafa irratti sanaaf kennamteeti jirti. Eegasuu deemaati maqaa Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Ruuhal Qudusittis isaan cuuphaa. Saboota hundumaa irraa barattoota godhaa. Waan ani isin ajaje hundumaas eeguu isaan barsiisaa. Kunoo ani hanga dhuma addunyaatti wayita hundumaa isin wajjin jira. Filmichi gaarii ture. Eeyyee gaarii ture. Seenaa Yesuus isa dhugaa. Hoggana, ati waan argite irratti maal yaadaa jirtaa? Namticha Yesuus jedhan sana ani waa'ee isaa sirriitti hin beekuu fedha. Isaan isa dararanii ajjeesan. Inni hin du'e hunduma keenyaaf. Inni cubbuu keenyaaf du'e. Yoo isatti amante garaa kee guutuun ammuma atis ni fayyita. Eeyyee, ni hubadha. Hoggana, ati Yesuusin amanachuu ni feetaa? Eeyyee, duuba maal gochuun qaba? Walii wajjin kadhanna. Na wajjin jedhi. Waaqa irra ka jiraattu yaa abbaa keenya. Waaqa irra ka jiraattu yaa abbaa keenya. Maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna.
Waan yaaddaa jirtu maaf fakkaata? Daawwiin fiilmii akkam ture? Fiilmicha daawwattee jirtaa? Eeyyee daawwadheetiin jira. Duuba maaf akkas yaaddooftee? Beeytee fiilmiin ani ilaalu cufarraa ajaa'ibsiisaadha. Innis waa'ee namticha Yesuus jedhan saniiti. Fannoo irratti bismaaran fannisan. Haala nama suukanneessuun du'e. Beeytee guyyaa sadeessatti du'aa ka'e. Utuma duuka buutonni isaa ilaalanii duumessa keessaa si ol fudhatame.